Makkuma nama ilma daadhii galaan innaa jedhamtu. Narri fadha abbaa akkanaa kanarra abbaa jabaa akkanaatirraa dhalachuu keetti ittiin boonu. Kitaaba akka barreessuun beeku daadhiin. Anaafuu naa galuu didi hiibboonatti ta'e beekta. Namni badaa waan isaa kana ho'isu hin jiru. Kanaafillee riyaa saniifillee riyaa garuu isaanii guyyaa waan tokko waa'ee daadhii haasa'u miidiyaa irratti illee maxxansu hin argeellee hin beeku. Beekamtii isaa san gurguradhee jiraachuu nan danda'a walumaa galatti. Baagiraawundi isaa sana fayyadamee jiraachuun barbaadu osoo waan tokko hin hojjetin. Namni jibba daadhii qabu nan jaalatu. Jaal jechaa jallinatti si faalu. Gabaabumatti si faarsaniit maanoo wayii si tuqsiisu beektaa. Daadhiidha waan kana akka haadha manaa artiistii Hacaaluu kanatti jabaatanii maqaa isaa sana kaasuu miti. Aniin kun eessan akka jiru hin beekan. Jireenya akkamii akka hin jiraadhu hin beekan. Har'a kitaabni isaa kun kitaaba garuu abbaa kitaaba afuriiti abbaa barroo afuriiti. Kitaabni isaa arfan kun har'a gabaarra hin jiru. Ana osoo nama na jabeessu qabaadhe kitaabni isaa kun har'a gabaarra hin dhabamu. Daadhii isa wareegame kan ekeraa isaa sana maqaa kiyyaa waaqqasuun qabdu. Maaliif jennaan daadhiin kan Oromoo maraati. Anaaf abbaadha malee kan Oromoo maraati. Dhimmi isaa wanni karaa isaatiin dhufu dhimmi isaa hojiileen isaa ana qofan ilaallatu. Oromoo guutuu ilaallata. Namoota si cinaa dhaabbachuu dadhabe moo sitti hojjechuu dhiisuu hin barbaanne moo maaltu si rakkise? Siidaa tokkichi sun dhaabamuu dadhabeeti chaalenjii ta'e walumaa gala hubatti ilaalte yoo ta'e kadhaadha barko. Kan ammoo xumuruudhaaf uummanni kun na barbaachisa. Tumsi na barbaachisa. Waan kana gaafa isaan godhanii hojii kana uummatatti gadi baase nagaa daa'ima miti nama waan hunda adda baasee beekudha. Ana deeggaruudhaaf qaamni sadaffaan hin barbaachisu. Galanni kee hin dhumu harmeetoo heebban dacha'ee na duraan Galanni kee hin dhumu harmeetoo heebban dacha'ee na duraan dulloomi maaloo nama sii ta'ee kanaan duraas baay'umaa harmeetoo na cinqamtee dugda cabsannaa ilmoodha yoomna ergatte rakkoof gaddaan dhibbadhu sarmeedha kan narraa qolu haadha ofii malee tilaayyuu eenyumtuun tolu. Jara qaluu bare sanatu qalmaata kalee sirni bineensi nama nyaate kalee. Entuu dubbii kaleessaa kaleessan dagataa jarri bulguun ciibseen nama qalata. Nuti waaqarraa dhufnee jedhan jarri guuttee yeroo fi tilaa barri baay'ee dalagan sharri. Dabaree diroo keessummeessine lafa teenyarraa sisoo safaranii beelan nu dararan. Lafa sisoo safarree bokaan hin tiigabarre nama samii bu'ees takkaan agarre saba cubbuun goone rakkoo santarre. Mana diiksisee godaansisee sabaa lukaa fi lukkeetutu gargar bahee seenaa kan nuti ta'e. Harka fuune kabajamtoota daawwattoota keenya. Sirbi kun sirba eenyu akka ta'e ni yaadattu jedhetanan abdii godhadha. Aartii Oromoo keessatti shoora guddaa kan taphate seenaa kaa'ee kan darbe har'a isa argachuu baannullee bakka buusee nuuf darbeera. Baga nagaan dhuftee imaana. Baga nagaan ni eddan. Imaanaa daadhii galaan. Namoota sin beekneef maqaa kee guutuu hojiin kan kee maal akka ta'e nutti miti. Sagantaan keenya hin beekama aartii irra jirra. Aartii keessa immoo aartii kamirra weelluu barruu diraamaa fiilmoota garaagaraa kana keessa aadaa fi duudhaa keenya kan ibsu keessa aartii sagantaan keenya akkas waan ta'eef tokko abbee akkas ture barreessaas ture weellisaas ture qabsaa'aas ture. Ati immoo faana isaa san qabattee aartii keessaa tokko keessa jirta. Miti? Kanaaf ga'een kan kee maal akka ture? Maqaa kee guutuu isaa nutti miti. Itti fufnamee daawwattoota keenya wajjin. Tole maqaan koo kan maqaan kan maatiin naa baase Taliila naan jedhu Taliila Daadhii Galaan jedhama. Kan namoonni baay'een itti nan beekan immoo erga abbaan koo wareegame imaanaadhaan na beeku amma hunduu imaana Daadhii Galaan na beeka. Imaanaadhaan na beeka. Imaanaadhaan na beeku. Imaana Daadhii Galaan naan jedhu namni baay'een. Hojiin inni irra jiru immoo
hojuma weelluu kana. Eeguma abbaan koo durallee sirba daa'imummaa irraa ka'ee nan jaaladha. Egaa abbaan koo wareegame immoo xiiqiidhaan karaa aartii kanatti galee eeganni wareegame turtii waggaa 2 akkas hin caalletti sirba Collee Farda Siidaa jedhu siingilii tokko hojjedheen ture. Eegasiis hojiin hojjedheen jira. Walumaa galatti karaa weelluutiin nan dhufee jechuudha. Duraan jala kakkaattaa yuree abbaa keenya jala gaannaa deemnu duraanii fakkeenyaaf qotee bulaa yoo ta'e isa waanjoo kana qabannee jalaan kan namire abbaan kee immoo weellisaadha barreessaadha. Ati immoo maasiinqoo qabattee deemtamoo wajjin ulullee qabattee deemtamoo akkam turteeme duraan? Ani daa'imummaa irraa qabee maatii isaa biratti hin guddadhe. Harmee isaatiin na guddisee. Akka hoteetiin guddatte? Akka hoteetiin na guddisee. Sirba daa'imummaa irraa qabee numan jaaladha. Kanan aartiitti dhufe garuu eegumee inni wareegame malee sirba baay'een jaaladha. Xiiqiidhaan waan inni eegalee irraa wareegame kan na ilaallata waan ta'eef anatu galmaan gaa jedheen karaa hojii kanatti gale. Dhugaa. Si qofa moo ijoollee biraa qabu? Anuma qofa. Anuma qofa. Egaa mee ati hoo egaa sirba abbaa keetiitiin gallee sirboota ati jalqabaa xiiqiidhaan itti galte sun ishiin jalqabaa sun maal turte? Ishiin jalqabaa sun waa'ee farda siidaa dabalee kana walaloo isumatu barreesse walalumeenni barreesse walalumeenni barreesse irraa wareegame san yeedaloo nama biraa hojjechiise istiidiyoo galee istiidiyoo sun hiriyyuma abbaa kiyyaatti nama yeroo sagantaa waltajjii deeman waltajjii sana waliin hojjetudha. Taamiraat Girmaa Milkii istiidiyoo hojjechuu qabdaa jedhee aadiyoo ispoonsara guutuu naa ta'e hojii sana naa hojjete. Egaa hojii sana inni naa hojjete hojii kana dirqama aadiyoon gadhiisurra viidiyoon hojjechuun qaba kan jedhu boona uummatillee osoo nan dubbisin ofuma na dubbisee waan jiru anatu si gargaara anatu si xumuraa hojjechuu qabda naan jedhe. Ijoollee shubbistoota keessaa yeroo sanii shubbistoota lamaanan hojjedhe waan Gootaayee fi Biraan nan hojjedhe waan Kodhaa Bilbileenna waan barbaadde hangama kiyyaa sin gargaara jedhe akkasitti akkuma sappoorti na godhanii immoo hojjedhe hojii duraas. Dirqama siikaa. Maal seetee seenaan sun irraanfatamuu hin qabu. Abbaan kee aartii Oromootiif wareegame suni si bakka buusee deemee mire. Si miti amma nama dhuunfaa tokko miti maan deeggaramaa jiru. Aartii Oromootiin deeggaramaa jiru. Isatu ol ka'aa jira waan ta'eef. Yaadachiisuu dandeenya. Ba'aa gabroonfataa dugda irratti baattee handhuura Finfinnee birbirsa dhaabbattee siirraa bu'uu didee inni dhufe diidaa seenarra gaabaa collee farda siidaa. Siirraa bu'uu didee inni dhufe diidaa seenarra gaabaa collee farda siidaa. Siirraa bu'uu didee inni dhufe diidaa seenarra gaabaa collee farda siidaa. Nama beekamaa tokko ta'uuf ilma nama beekamaa tokko taate miidhaan qabu ilma nama beekamaa tokko ta'uun. Wanni kun chaalenjii hin qaba asii galee. Maquma nama ilma daadhii garaan hinnaa jedhamtu. Narri fadha beekta gaafa waan tokko amma umurii kiyya kanaan hojii barbaada hojjedhee jiraachuu nan danda'a. Garuu ani wanni hojjedhu san kaayyoo kootiif dirqama waan nan jiraadhu wayii nan qaba. Galma wayii nan qaba. Galma saniif waan san godha. Namni baay'een garuu akkasitti nama hubatu. Yeroo baay'ee waan san fakkaattee amma fakkeenyaaf daadhii uummanni Oromoo kun bakka qabuuf wayii bakka iddoo guddaa wayii qabaaf. Dirqamaatis hojiin ati hojjettu fan ati gootu sun waan isa madaalu san ta'uu qaba. Anamma ilmoo daadhiitti gaafa jettu namni rifata. Maaliif jennaa waan isa jaalatuuf. Anamma namni beeku na dhiisuu danda'a. Namoonni baay'een haa xiqqaatanii namoonni sappoortii na godhan namoonni waan tokko tokko na gargaaran maqaa faazarii sanaan malee imaanaa irraa kanaanii miti. Waan baagiraawundii duuba jiru san laalaniiti waan san godhu si galee. Miidhaas qaba faayidaas qaba garuu. Faayidaas qaba maaliif kabaja qabda ilma daadhiitiin naa jedhamtu kabaja qabda. Deebitee immoo akkuma ati hojii gadii yookaan immoo hojiin gadii jedhamu hin jiru garuu jiraa mire. Iddoo ati kennituuf tokko hojii akkasii kana hojjettee. Maaliifin faazarumti wareegamee naannoo waggaa 3 akkana turre karaa magaalaa kana galee
Maaliif jennaan maatiin illee waan na gargaaru hin qabu waan ta'eef akkuma tokko namootuma sappoortii na godhatan kanaan ture. Gaafa kaan dirqama hojjechuun qaba jedheen bahee hojii dirijjitii chaayinaa kun jira miti. Dhaqee barirra dhaabbattee gajaramta hojii san. An dirqama na geesse lafa san. Jaaladhee osoo hin taane dirqama na geesse maaliif jireenya magaalaa hin beekta waan ta'eef dhaqee gaafa dhaqu nama filatanii galchu beekta. Akkuma gadi been namni waan hojii sana nama qacaru dursa irratti ana yaame. Hojii san irratti. Hojichi maal hojii chaayinaa uffataa kana ta'e achi keessa waan baay'ee jira waan ta'eef nuti immoo isa oolla hojichi ani gale sun guyyaatti qarshii 8. Sa'a tokkotti seenna galgala sa'a tokkotti baana. Uffata bakka itti muramu kaatingii kan jedhamu kun jira. Bakka biraatti uffata baannee finneetti achirra baasna beektaa fooqirra. Naannoo akkana naannoo guyyaa 2-3 akkasii sana hojjedhe dirqama na hojjechiise waan ta'eef koomentii natti baay'ate jechuma keessatti. Akkamitti kaan akkana homaa natti fakkaanne yeroo isaatti waan baay'ee xiqqoo rakkina keessa jiruuf inni mana hojjedhee itti fufee naannoo hojii tokko kan hojjedheen koomentumti kun natti baay'annaan dhiise hojii sana. Kana maal jechuun barbaade. Hojii akkana hojjenni si godha. Bakka waan biraa keessa si galcha. Abbaa akkanaa kanarra abbaa jabaa akkanaatirraa dhalachuu keetti ittiin boonu. Garuu yeroo tokko waan akkanaa kunis hin jira siin jechuudha. Amma homaa irra jirtaree jechi weelluun daabboo siin ta'u miire. Maqaanis daabboo siin ta'u jireenya siin ta'u. Maqaa nama tokkootiin fakkeenyaaf maqaa ministeera tokkos ta'e yookaan maqaa saniin jiraachuu hin dandeessu ati. Amma maa irra jirta? Jireenya kee maaliidhaan jiraachaa jirta? Weelluun immoo baasiidha malee garuu galii tokko wanna argamsiisus hin qabu. Hin qabu. Sana irratti gartee amma sirba duraa san ispoonsara hojjedheemi kan lammaffaa maallaqumaan hojjedhe ijoollumatu sappoortii na godhee hojjedhe. Isaan lammaffaa himma seenii kan jedhu. Weellee himma seenii addu san koomaneedhaati been hojjedhe. Mudannoo achi keessaa waan tokko siin qaba. Isa sana ijoollumti namumti hiriyoota amma tokko hiriyoonni qabu warra na hubatudha. Maaliif yeroo baay'een haqi fedhu waan barbaadu ta'e abbaa maatii keessanitti gad elbilee waan tokko ni himu. Garuu ijoolleen hiriyoota kiyyaa nama na hubatan nama 2-3 tokko nan qaba. Akkasumatti miira kiyya ilaalanii nama fuulma kiyya kana ilaalanii mallattoolee nan agarsiisu narraa hubata wayiiti jira. Gaafa hojii lammaffaa kanas waraabu maal akkan ta'e anatu beeka. Haga gaafa waraabbii duraa irratti bakka waan maallaqa qabu saffite akka carraa ta'e jidduudhaan gaabbii wayii uumamee kaameraa irratti rakkina ta'e shubbistoonni naannoo shubbistoota 10 irra bule. Asii birrii 200 qofa harkaa qaba. Birrii tokko harkaan qabu. Maaliif sirra bularre? Shubbistoonni sun hojiin shuutingii shubbistoota hundoo osoo fudhanne anillee hin fudhatamne shubbistootni illee reef shuutingii 2 akkas fudhatamanii. Siinii galgalaa ture waraabbiin isaa? Ganamumarraa eegalee ganama xiqqoo lamaan tokko fudhatanii galgala furan hoggaa jedhan itti waraaban kun hin jiru gimbaaliin kun cabe. Indidee gimbaaliin kun saasanitti namni hunduu warri meeshaa sana qabu hojii dhuunfaa isaa qabaa yeroo hojii ittiin deema saasa itti argachuu hin dandeenye bariisaa sanitti nu beellamanii warra kana immoo bulchuun dirqama. Maaliifin hojii kiyya dhufa waan ta'eef bariisaa sanis akkasitti waraabee waan baay'ee jira kana. Waa baay'ee isaallee kaasuun barbaadu. Chaalenjii umurii xiqqishuu tanatti chaalenjii baay'een arge. Anammaa gafedhe waan fedhe yoo ta'e homaa natti hin fakkaatu. Maaliif hin bare? Sigalee. Amma nama tokko garuu akkuma nama tokko akka barbaade ani ilma daadhii galaanii ani maalidha abbaan kiyya abbaa akkanaati jedhee bakka barbaade deemee akka barbaade namatti dhiyaadhee akka fedhe fayyadamuu nan danda'a maqaa abbaa kiyyaa kanaan. Maaliif beekamtii isaa san gurguradhee jiraachuu nan danda'a walumaa galatti. An garuu waan inni hojjete san irraa waa baradheen waan inni hojjete san hojjedhe beekumsuma xiqqoo isaa taatu beekumsa qabu san argisiisuun barbaada malee baagiraawundi isaa sana fayyadamee jiraachuun barbaadu osoo waan tokko hin hojjetin. Waan isaa malu waan qabatamaa tokko hojjechuun qaba. Sirboota abbaa kee hojjete keessa jalqaba walaloo inni barreessee sirba kee jalqabaa godhattee mire amma kan ta'an hin jiru waan isaa. Ammallee kan ta'an kan isaa baay'eetu jira.
walaloo walumaa gala walaloo baay'eetu Isa qofa walaloo osoo hin taane hojuma hojjetaman illee rimiksii gootee. baay'eetu jiru hin tuqamneeyyuu malee hojii haaraa baay'ee ani inni saampila galeeyyuu aadiyoo wayii tokko hin jira darbee immoo sirbuma isaa kana keessaas waan sagalee kiyya waliin deemu waan nan hojjedhee ofitti amanu sagaleen keenyallee badaa anatu irratti hin hojjenne malee osoo nan irratti hojjedhee badaa wal jala waan ba'u miti. Sanarratti immoo sirbuma isaa keessaa albama lammaffaa keessaa sirba tokko riimiksii akkasuma nama sappoortii nama godhu argadhee man akkasumatti yaalumaaf gale gallaan inuma ta'ee inni sammaa achuma jira suutee deeman hojjedhaa fi ammatti garuu sirba haala yeroo tokkoof harkaa hin qabaa waa'uma nageenyaa kana isa sana immoo fuulduruma kanatti nan xumuredhee yaadoo rabbi na gargaare kanarra hin jira isin jechumaaf. Daadhiinis kitaabota hedduu akka barreesseeru baay'ee akka barreesseeru amman dhaga'anu. Erguma si yaamee nama tokko naa yaamtu eenyudha akkamidha an jiru tokko hin qoratta nama. Ergasii daadhi egaa kun rakkina kiyyaame hanqina dadhabbina kiyya waan ta'eef beekuun qaba kitaaba akka barreessuun beeku daadhiin. Ergasii kitaabota qaba jechaan dhaga'e. Dhuguma daadhiin kitaaba qaba. Kitaaba 4 qaba. Atillee sababbiin itti akka inni kitaaba hin qabne dhaga'uu dadhabdee fi namni badaa waan isaa kana ho'isu hin jiru. Haala amma keessa jiru kanatti miidiyaa kanarratti illee argite yoo ta'e badaa namni ho'isu hin jiru. Maaliif akka ta'e sana anaafuu naa galuu dide hibboo natti ta'e beekta. Kitaaba 4 qaba. Kitaabni isaa jalqaba Aangoo Sanyii Dhaalan jedha. Kitaabni lammaffaa Boolla Nugusa Nyaatteedha. Kitaabni sadaffaan Aartiif Aartistii jedha. Inni dhumaan inni hojjetee irraa wareegame immoo Liiban Liibiyaa taate yookaan yaadannoo jaallanidha. Warra 2000 yeroo wayyaanee sana wareegaman warra san ilaallata. Kitaaba kana arfan qaba. Liiban Liibiyaa taate yookaan yaadannoo jaallanidha. Liibiyaan yeroo sana waraanatu baay'eedha. Liibiyaa taateedha. Lafti inni itti dhalate sunis lakka malee namni baay'een wareegame. Kitaabni sunis isumarratti xiyyeeffatti walaloo xiqqootu iyyuu hin qabdi. Kitaaba san nama si argee kitaaba san laaluu dandeessa. Duuba ishiitirratti yoo argite harka caalaa waa'uma shawaa waa'uma aanaa liiban kana. Kitaabni Liiban Liibiyaa taateedha kun walaloo dugda isaatirra jirullee hin jira. Diishqa fi bireen inni dichaa dabaree diinaaf harka kennuu didan liiban kalee diinaaf harka kennuu didan jaallan kalee kan jedhu jira. Warra achirratti yeroo sana wareegame Kabortaa Bakaree namoota baay'ee jira. Waan san namoota san irratti xiyyeeffateeti hojjetamee kitaaba isa irratti wareegame kitaaba 4 qaba. Na dhibe beektaa ani ofis nan gaafadhe akkuma jettee immoo yeroon keenya dandeettii keetiin gochaati gootu saniin osoo hin taane yeroon ammaa kana tifoozoo ta'e. Dirqamaan tifoozoo wayii qabaachuu qaba. Ani dhuguma maaliif seete ani Daadhii Galaan maqaan isaa baay'ee hin kaane. Ani amma asirratti Daadhiin illee abbaa kiyya Hacaaluun illee akkasuma. Isaan lamaanuu ija bitaa mirgaati jechuudha anaaf. Dhugaadha akkuma argitu Hacaaluudhaaf wanni baay'een deemame Daadhiidhaaf immoo hin deemamne. Hacaaluudhaaf immoo maa deemame jechuu osoo hin taane kan Hacaaluu osoo ufufeetti deemame natti tola. Natti illee hin dhaga'amu. Kana caalaayyuu godhamuu danda'a. Akkamitti natti hin dhaga'amne beektaa? Isaan amma jara kun lamaanuu lubbuudhaan hin jiran. Seenaan isaa yaani aadatu lubbuudhaan hin jiran garuu gatii waliin beeka warri kun lamaan. Amma Hacaaluu yoo fudhatte akkuma amma jette karaan siidaa waan akkasii baay'eetu jira. Kun anaa natti tola. Daadhiidhaaf maan hojjetamne isaa maa hojjete wanni akkasii wanni jedhamu tokko wanni natti dhaga'amu jiru natti tola. Garuu akka taasabbiitti as keessatti wanni ilaale artistoonni gurguddaan kunis ta'e warra kana lamaaninuu hiriyaadha. Rakkinni jiru maal akka ta'e naan galu beektaa yeroo baay'ee. Makaraa Hacaaluu kanarratti waan Hacaaluudhaa godhamu waan jiraa miti gaafa ajandaa waamti maqaa Hacaaluu kunillee gaafa ka'u artistoonni gurguddoon kun hundi isaanii itti hirmaatu beektaa. Warra kana lamaaniif hiriyaadha. Garuu maqaa isaanillee kaasuu yoo baadhee artistoonni sun kanaafillee hiriyaa saniifillee hiriyaa garuu isaanii guyyaa waan tokko
waa'ee daadhii haasa'u miidiyaa irratti illee maxxansu hin argee illee hin beeku. Haacaaluma awwaardii san irratti amma Haacaaluu awwaardiin yoo xiqqaate waggaa 2 akkas darbee miti. Maqaa isaa sanaan qophaa'e miti. Daadhiin ilma tokko qabaa ittiin beeku sagantuma san irratti illee namni mee ilma isaa san dhufee waanuma hiriyaa abbaa isaa kana yaa argu jedhe. Dhageenyallee namni kan hidhee natti dhiyaate illee hin jiru. Cimina maatiiti moo fakkeenyaaf amma maatii ganda aanaa godina ichaa deemamire yookaan immoo warroonni inni ilaallatu sun jiraanire ani rakkina achas jira natti fakkaata. Sun dhugaadha argitee yoo abbaan iyyatee ollaan namaa birmatan jedhan amma haadha mana artiist Haacaaluu Hundeessaa yoo fudhatte baay'ee cimtuu nama baay'ee jabduudha. Namoota ishii hordofanillee nama ishii waan sanarratti ishii jabeessanillee hin qabdi. Akkuma isin jedhe hiriyoonni isaa artistoonni gurguddoon kun waan barbaadaniin cinaa dhaabbatu dirqama maallaqa baasanii waa sii gochuu miti. Isaantu nama harkaa qaba. Isaantu nama beeka. Isaantu tuufoozoo qaba beektaa. Nama qabu walumaa galatti jaalala uummata waan qabaniif gaafa nama sana qabattee deemte waan barbaadde gochuu hin dandeessa. Maatiin illee jabaadhaa. Hiriyoonni illee akkasittiin tumsuu. Bakki dhaloota isaatillee baay'ee dinqisiifadha tattaaffii guddaa qaba. Kara daadhiitti yoo deebite waan baay'ee jira. Anamma haga tokko xiqqaadhaa miire yoo namni nama na duuba jiru nama waan kana irratti na jabeessu yoo hin argatin homaa ofii gochuu hin danda'u. Abbaa fedha bira deeme waan akkasii jedhee dubbachuu hin danda'u. Maaliif nama hin qabu. Amma yoo xiqqaate daadhiin nama obbolaa 11 akkas qabudha. Garuu maatii san keessa obbolaa san keessa namni bakka waan akkanaatiif wareegame eeganni wareegame immoo waan inni irraa wareegame kun nu ilaallata jedhee namni waan kanatti yaadee waan jiru natti fakkaatu hin jirullee. Namni tokko hunduu jireenya mataasaa jiraata malee jireenya dhuunfaa sana akka barbaadetti jiraatu malee daadhiidhaa waan kana akka haadha manaa artiistii Haacaaluu kanatti jabaatanii maqaa isaa sana kaasuu miti. Aniin kun eessan akka jiru hin beekan jireenya akkamii akka hin jiraadhu hin beekan. Anillee daa'imummaarra qabee xiiqii wayii nan qabaa amala wayii hin qaba beekta. Amallee na qabu sun kallattiin ani barbaadu san yoo ati naan deemne nama san hin fedhu beekta irraan fagaadha. Gaafa waan kana isaanirraa nama xiqqaadha. Isaan garuu yoo xiqqaate nama barumsaan haga yuunivarsiitii kan beekjira barumsa gurguddaa qabu. Nama 2-3 tokko. Isaan san irratti argite isaanirraa waan akka haati manaa artiistii Haacaaluu kana agarte waan san irraa eegee waan hin dhabeef warra kanarraa fagaadhe. Kan nama wareegame sana seenaa kaasanii xiiqiin sun ittiin dhagaamin ana nama warra lubbuun jiru kana waan godhan. Isaan ammeessuuf osoo hin taane akkuma isaan irraa barataniif. Anamma xiqqummaa kiyya kanaan nama na duuba jiru nama waan hojii kanarratti nama na jabeessu duun argadhe har'a kitaabni isaa kun kitaaba garuu abbaa kitaaba 4 abbaa barroo 4 kitaabni isaa 4 kun har'a gabaarra hin jiru. Ana osoo nama na jabeessu qabaadhe kitaabni isaa kun har'a gabaarra hin dhabamu. Waan biraa gochuu dadhabu miti siidaa dhaabsisuufi miti akka maatiitti waa godhuu miti. Hojumeenni hojjete kan hojjetameen lafa jiraame maxxansa lammaffaa sana baastee uummata isa jaalate kana biraan ogeessu kunuu seenaa tokko. Hawaan sanas nan dhabirraa eege. Hedduu yaadee beekta. Amma obboleewwan isaa namni 2 yeroo darbe kitaaba Erbuu Daboqaa maal jedhu barraa'ee kan eebbisifame wayiin jira. Ani eeguma xumura beekna ga'ee eebba san irratti illee hin argamne garuu magaaluma nan keessa. Obboleewwan isaa lamaan Tuujii Galaanii fi Taaddasaa Galaan kan jedhamu kan barraa'e tokko jira. Kitaabichi badaan hojii isaa kanarraa illee fagaatoo miti walumaa keessa jira. Magaaluma nan keessa jiraadhu san keessatti eebbifamanii eebba isaa san irratti hin argamne. Waan biraa miti waa isaa maqaa isaa kaasuu miti anumti sagantaa san irraa dhabamuunu isaaniif salphina. Aga fi an daa'ima oonte
haga fedhe anoon balleessi kitaaba san irraa dhabamuu hin qabne. Ani immoo maal fedhadhe beekta sana caala an kitaabni isaa akkasitti barreessan sun seenaa isaa maal jedhanii barreessan sun mul'atee manatti hin argamne akkamitti natti hin argamne beekta. Kan inni hojjete kun badeera bar. Kitaabuma isaa kana maxxansa lammaffaa osoo baasanii kanatu irraa isaaf seena dheedhee yaada. Sanittan gammadallee hojii inni hojjete uummataaf gumaache kana namni bira gee dhaloota ammaa kana harka hin geenye. Sana achi gatanii waan biraa kunis xiqqoo bilchaachuu dhiisuu dandeessaa. Wanti tokko akka bilchaatuuf ibiddatti bobeessuun daa'imamuun kun tuutu yookaan itti dheekkamu kun daandii abbaa keetii miti. Abbaan kee kan wareegamee fi kana kanaaf miti ati kanaan sirreeffame ho'aati dabdee jiraatte illee jechuudha. Ani akkasitti ani yaadu. Ijoolleen muka jiidhaadha. Siigalee muka jiidhaa hoo dabsite hin dhabaa hoo sirreessite immoo sirreeffamaa mire daa'imni akkas. Ani amma dogoggorri hoo sirra jiraatee si qunxuutanii alangeedhaan si garafanii gara masmaraatti si deebisuun tokko himaana. Xiqqoo hin goggogsine. Sagantaan keenya immoo baay'ee goggoge namni nu hin daawwatu. Gara muddannoo keetitti haa dhufu. Wanta si muddatee wanta nama kofalchiisu nama barsiisa jettee yaadu tokko nutti. Mudannoo baay'een qaba garuu waanuma xiqqaasaa yoo si kaase gaafuma gara aartii kanatti dhufu yoon gara aartii kanatti dhufu gaafa istiidiyoo galu sirba duraasan jechuun ani gaafa istiidiyoo kana galan yeruma tokko hin jettaa kompiitaratu uffata maal sitti jijjiirees waan akkasii sanittan quba qaba sanittan beeka beekta. Dhaqee guyyaa duraa galee saampila sana fudhadhee gale. Achi booda naa bilbile. Kottu naan jedhe maal hojjennee xumurree miti hin jee. Anuma dura galle sana. Lakki saampila galtee amma faayinaala galtaa naan jee. Faayinaalli maali silaa kompiitaratu bareessedhanii kompiitarumaan barreessitee qanaabbartee moo hoggaanaa hojjette maal rakkoo qaba hin beeku jettee nama hooksitaa waan akkasii jedheen beektaa. Kiliippii sanillee gaafa inni si waraabedhu uffata akkasii uffanni maal kompiitaratu jijjiira maal uffata akkam naan jedhaa gaafuma waraabullee namanne beektaa. Waan sammuutti qabadhee tana kaameraa dura jiru uffata kana godhadhu gisee naan jedhan wanni kun wannaa kanaatii jedhee waan sanii mudannoo akkasii. Gara hojii keetitti maa dhufnu tokko hojii kee lammaffaa yookaan hojii ati jaalattu keessaa jalqaban hojjettee mire hojii kee lammaffaa isaa ta'uu kan uummata bira naa gaheera kan jette uummanni naa ilaaleera. Uummanni keenya irraa filatee ilaala filannoo baay'ee qaba waan ta'eef hojii gaarii hojjechuun dirqama. Ati immoo reefuu ilaaltaa carra qabeessanii si galee dogoggora keenya irraa hubanna laallee qofa. Maal uummanni kun maal jaalata? Nyaata kam jaalata? Ittiin filachiista mire uummata kanatti dhiyeessuudhaaf ati waan ta'e innaa dhiyeessite gaarii si naa laallameera uummanni kun naa jaalateera jedhu. Hoo tokko maqaadhaan qofa jiraachuu dandeessa itti gadhiistee mucaa daadhiitti waan jedhameef osoo hin taane ati hojii kan kee hojii gaarii hojjettee dorgomaa ta'uu qaba yeroo hojii. Isa keessaa hojii kan kee keessaa uummata bira naa gaheera kan jettu. Hojii lammaffaa irra hojjedhe san siingilii lammaffaa irra hojjedhe san ergaa hin qaba anaanillee wal qabataa ergaa baay'ee wal hin qaba namatu naa hojjetee mucaa sun weellisuma reef lafaa dhufaa kana Geetahuun beedhama. Sirba dhiyoo kana hojii bareedoo hojii lama akkas qabaa dhiyoo kana kiliippiin gallakkise walaloo seedaloollee isatu naa hojjete. Yeroo baay'ee wanni hojiin ani hojjedhu kuni baaguraawundii na duubaa sana ibsuu qaba waan ergaa qabu wayii qaba ta'uu qaba jedhee waan yaaduuf nama hojjechiisa. Walaloo fi yeedaloosa nama muuxannoo isaa sirriitti qabuun hojjechiisa. Yoo sanii haaluma yeroo kanaan hidhamee ba'ee mana hidhaate akkuma ba'een achittis mudannoo achi maal jedhee mucaa quba qabsiisee naa barreesse. Hidhamti turte? 2014 hidhameen ture. Ati waggaa yeroo sanatti 2014 jechuun waggaa afuranaarraa mitiire? Yoo san nama waggaa 22
Bubbullee ta'e. 22 akkasiiti. Mana hidhaa san keessa yeroo san haalli yeroo suni xiqqoo hin ulfaatti. 14 haala yeroo kana haala yeroo baraa kana wal qabate hin ulfaata. Hangaafa hidhamu jechuun akka namni haasa'u sun xiqqoo waan baay'ee ulfaatuuf waanuma achii bahu wayinatti fakkaanne. Aanuma bakkuma dhalootatti hidhame aanaa liibanitti magaalaa Du'aalatti hidhame. Achi immoo leenjii haaromsaadhaan isaan qalleetti darbine. Achitti leenjii haaromsaa xumurree gaafa baanu. Na baasoo jedhetti hin deema nan baasoo jedhe irraan deebi'a. Wannan godhetti illee hin gaabbu. Garuu saasanitti leenjii haaromsaa san haga fudhachuu qabnu san fudhanne. Garuu leenjii haaromsaa san eega fudhannee baanee eegamuyyuu hin turree karaa waan keessi koo yaade sanitti nan deeme. Sirba san achi waan achi keessa jiru na ibsa la ani amma fakkeenyaaf daadhiin ana qofa qaba. Aniin kun gaafan Dubbaan keessi qofa. Ana qofa waan qabuuf aniin kun gaafan du'e maseenedha. Namni waa'ee isaa kaasu hin jiru. Maaliif ilmi tokkicha qabdu sun gaafa du'e maqaan nama sanillee badaa waan kaafamu beekta. Maaliifin amma badaa miti. Amma namni yoo na argu isa yaadata. Osoo nan hin jiraanne hoo haga kanaayyuu yaadatamuu dhiisuu danda'a. Har'a anis si waame anis si yaame maqaa daadhiidha. Akkasitti haasofne uummanni illee daawwatee isa itti yaadata. Osoo hin jiraachuu baadhee immoo kun hin jiru. Kanaaf mana saniin bahu wannan jedhee yaadeefan nan bee. Akka carraatee nan bee baanan akkas waan akkasiiti waan akkana aayidiyaa akkana na hojjedhu jedhe. Aayidiyaa akka barbaadennaan bakka waan manaa wal qabatu jedhee mata duree filadhu naan jedhee mata duree hin maseenne jedhu filadhee hin maseenne mata duree jedhuun amma warri daadhii ajjeese sun jiraachuu kiyyan barbaadan. Namni jibba daadhii qabu waan nan jaalatu egalee waan nan jaalanneef warra saniifin deebii deebisaa beektaa. Akkasii yaaddan sanii miti. Bakki nani dhaqe sun annagaa nan bee. Hinduusii waan jedhu wayiiti sirbichi. Hin maseennedha xiqqoo irraa si jedhe. Nuun firoomee firii kan keenya firaaf laate qaamaan teenyaa foonii gaf lafeen addaan baate. Mirgatti galee barri haqaa kuni isaatu abbaadha kan keessatti of laallatu. Osuma jettuu sitti kalaa'ee mirgatti galuufi abbumatu beekaa falooda amma offaluufi hunduu baraa nutti yaadama kan daara baate eenyumatu keenya irratti dhiiga abaarsa taate gamaa gagoome nutti fiiga lakkii riqicha dhiiga gamaa gagoome nutti fiiga lakkii riqicha dhiiga. Maseenusi galmas beeknaa kageessi maseenusi galmas beeknaa kageessi ofee gaddu kan dhaabbitti si gaade maseenusi galmas beeknaa kageessi gumaata si dhugaachuudha barbaade maseenusi galmas beeknaa kageessi jaal jechaa jalli natti si faalu maseenusi galmas beeknaa kageessi. Jaal jechaa jalli natti si faalu jechuun anamma gaafa waan siyaasa biraa tokko keessa gale amma yeroo baay'ee komentiin naa kennamu ati akkamitti mana teessaa deemtee gumaa abbaa keetiin baastuu maalii komentii akkanaatti baay'ata si galee ani immoo namni akkana naan jedhee maaliifan akkas godhaadheen dhaqee gaafa waan sanitti seena jabaadhu akka lijiyaara qaalii koo jettanii qaalitti na galchitanii sana. Jaal jechaa jallinatti si faalu jechuun na faarsanii gaafa ankaraa sanirra deemu wanni sun miiroftee baagiraawundi si duuba jiru kana keessaa baata. Gaafsanoo faalamteerta jallinatti seente. Karantaane deemte waan ta'eef jaal jechaa jallinatti si faalu. Gabaabumatti si faarsanii maanoo wayii si tuqsiisu beektaa. Jabaadhu akkana godhe akkas godhe si duuba irra maal waan jedhamu kana waan akkasii irratti. Waliin kun lammaffaan kana. Haa dhugaa sirriitti si dhaggeeffachaa jira beektaa maaliif jechoota jajjabaadhaan haasa'aa jirtu. Goota siin jedheeti booda si cinaan dhaabbatu. Kanuma sirbi kunillee kanuma irratti xiyyeeffata beektaa nama yeroo baay'ee waan lafa sana deemee galeef ati gantuudha maalii maqaa abbaa nyaattee maalii taate an dirqama
dhimmi daadhii kun ani gaafa imaana waa balleesse ati ilma daadhii tettee isa daadhii isa wareegame kan ekeraa isaa sana maqaa kiyyaa waqqasuun qabdu maaliif jennaan daadhiin kan Oromoo maraati anaaf abbaadha malee kan Oromoo maraati dhimmi isaa wanni karaa isaatiin dhufu dhimmi isaa hojiileen isaa ana qofan ilaallatu Oromoo guutuu ilaallata dhugaadhaan amma koomentii akkanaa kun gaafa sooshaal miidiyaa maal jalatti naaf laatamu itti namanu maanatti hin fakkaatu maaliif wareegama irratti wareegamni duwwaa akka ta'e waan nan beekuuf maanatti fakkaatu. Anaaf hojuma daadhii keessaa kitaabuma daadhii kanaa immoo maxxansa lammaffaa baasee uummata biraa isaa biraan osoo hin ga'e dhugaa isaa baddee kan jedhamu san keessa tokko waanumti kun achi keessa jira. Erga kaasuun kennafne maaltu maxxansa isaa kana maxxansa lammaffaa baasuudhaaf namoota si cinaa dhaabbachuu dadhabe moo sitti hojjechuu dhiisuu hin barbaanne moo maaltu si rakkise? Walumaa galatti maxxansa lammaffaa kana baasuudhaan ani nama waan tokko irratti na jabeessu sun argadhe nama irraa deebi'u miti akkan hojjedhus ofitti namana. Osoo nama tokkotti himin kitaaba isaa arfan kana keessaa kitaaba lama aangoo sanyiin dhalanii fi boolla nugusa nyaatta jedhu kana hiriyaa kiyya tokko hin jira asii baruma kana yuunivarsiitii Finfinnee kanarraa eebbifamee ba'e seerummaadhaan eebbifamee abbaa seeratti kaadhimamaa abbaa seeratti kabajamoodha mennam. Isa sanaa waliin mari'adhee namni tokko dhaga'uun qabu hojjedhee man baasa jedheen isa sana waliin mari'adhee barreeffama maal gudaallee kan danda'a waan ta'eef kitaaba kana lamaa isaayyuu koopiraayitii isaa hunduu xumurame. Waraqaa ispoonsaraa isaallee bahe maxxansa lammaffaa sana baasuudha. An fedhii qaba dhabee osoo hin taane nama waan san irratti sappoortii godhee hojii kana uummata biraan dhaga'uun dhabe. Walumaa galatti waraqaan sun bahee lafa ta'a garuu eessa akka deemu. Amma ati deemuu qabdu deemte fakkeenyaaf namni aartii kana dhuunfaadhaanis namni daadhii deeggaruu kan jaalatu istiraakcharumaati barbaachisuun kallattii ati daandii san qabattee gaafattee fakkeenyaaf duratti jenneerra mire abbaan iyyatu malee jenneerra duratti ati amma maqaan kunis baduu hin qabu hojiin kunis immoo anummataati. Asirratti dirqama deemuu waan kana deemuun qabeeletan amma xiqqoo jireenya kiyyaa hojii walitti waan bu'uuf jireenya nan keessa jiraadhus badaa miti anatu jireenya jiraachaa jiraatu don taane jireenya tana jiraachaa jira si galee waan sana xumuree lafa kaayera amma garuu kun maal jedhu jiru waan ta'e jajjabina nama tokkotti deemee gaafadhe yoo fedha isaa ta'e sappoortii na godhee hojii sana uummata biraan naaga yoo fedha isaan ta'an akka kiyyaa kana beekuu dhiisuu danda'a namoonni akkasitti sin baay'ata kanaafuu namni hin beeknes waan baay'een jiruufu nama san biraan ga'ee waan namni sun murteesse san waan namni na diddu sin jedhadhee yaadu son bira dhaqee namni duubatti deebi'ee jedhadhee yaadu ittuman jira yeroo dhiyootti waanuma bahu hunduu xumura mana maxxansaa galee ba'uu qofa. Kanaafuu akka kiyyaa warri hin dhageenyes warri hin argine fuulduratti dhiyootti hin argina jechuudha. Galatoon bakka buustee deemuun hin maseennes suni asitti han hojjetu argite seenaa isaa sana uummatatti deebitee hojiiwwan sana hojii biraas qabaachuu danda'a duubarraan hin baane uummata bira hin geenye baay'ee jira miti isa sanis jabaattee hojjettee garuu ati himachuu qabda. Fakkeenyaaf mucaa daadhii ta'uu dhiisuu kan keefaa kan beeku jiraachuu mala. Ati daadhii ta'uu namni hin beekne jiraachuu mala. Namni baay'een hin beeku sooshaal miidiyaa maal akka tiiktookii kanarratti. Nama yeroo baay'ee tiiktookii suuraa nan hojjedhan ture. Amma garuu gaafa taa'ee yaadu akkuma nama tokkoon of maaf rakkina kee namni beekaa jira beektaa. Yeroo baay'ee namatti ni yaadu namarraa fagaadha. Sababiin namarraa fagaadhuuf namni tokko akka jireenya nan keessa jiruu fi rakkina nan keessa jiru san baruun fedhu. Amaluma kiyya keessaa kun namarraa amma yeroo baay'ee kan bira amma dhiyeenya kana eegaleera. Miidiyaa tiiktookii maalirra akka barbaadde waanuma qabu miicee akka fedhe ta'aa jira beektaa. Namni garuu gaafa achirratti na argu waanuma itti tolee jiraadhu wayii itti fakkaachuu danda'a. An garuu natti tolee osoo hin taane ija warra isa nyaatanii sun hin jiraa miti. Namoota hamoo namoota hammeenya karaa isaatiin qaban nama isan jaalanne sana ija isaanii sanatti qoree ta'uufan waan hunda dhoksee akkasitti deema si galee. Kitaaban kana ala kitaaba kana egaa hojjechaa jirtan maxxansiisaa jirtanii isaan ala karaa weelluutiinis kan karaa biraatiin maadhaan si eegdu. Amma sirbuma isaa keessaa illee sirba nuu biyyaadha tokko
Nuubiyaa. Oromiyaa jechuun walumaa galatti biyya Nuubiyaa. Nuubiyaa Oromiyaan biyya bareedaa Nuubiyaan biyya bareeda kan jedhu tokko riimiksii isaa irra deebi'ee sagalee galeera. Amma san sun riimiksii waan ta'eef hin tura. Dirqama akka dura hojjetame sanirra fooyyessitee caalchistee hojii waan hojjettuuf xiyyeeffannaa guddaa si barbaada. Isaa asitti garuu sanaan yeroo dhiyootti kan itti dhufu hojuma haala yeroo waa'ee nageenya tokko aadiyoo isaa gara xumuraatti fideera. Rabbi jedhe viidiyoo isaa illee nan hojjedha. Yoo nama argadhe nama sappoortii na godhu argadhe immoo viidiyoo sanallee hojjedhee sagantaa wayii qabadhee achi booda hojiilee hafan kana waan achirraa galiinaa ta'u sanaan hojii isaa kana hunda hojjedhee uummata biraan ga'uu yaada. Fuuldurumatti yaa kanatti yaadee sana akkuma gargaara. Hin gargaara. Waaqni si gargaara. Uummanni daawwachaa jirus warreen si deeggaruu barbaadanis si gargaaru jedheetan abdii godhadhaa. Akkuma kaasne kanuma kana wal gargaarsi keenya kanumaadha. Egalee as teenyee naasuufnu kana himmanneetuma haasuufneetuma deemuu miti. Namoonni gargaaruu barbaadan kallattiiwwan si argachuus danda'u. Kallattii karaa keenyatiinis si argachuu danda'u. Kallattii baay'ee jira har'a. Kallattiin namni itti argatamu. Namni fedhii gargaaruu qabaannan jechuudha. Namoonni hedduun duraan aartii kanaaf namoonni abbaa kee dabalatee namoonni baay'een wareegamaniiru maqaa abbaa keetii sana ijaaruuf egalee ol kaasuuf. Kuni ani asirratti Bishooftuu keessa magaalaan akka ajaa'ibaatti akka bareedatti haromaa jirti. Karaan illee kan bahee hin jira. Dhimmuma siidaa namni hundi Oromoon hundi waan kana ijaan arguu hawwa. Namni baay'een siidaa isaa san ijaan arguu hawwa. Namni baay'een kun gaafii hin qabu. Maaliif waan lafa jiru waan beekamaadha. Yeroo miidiyaa irratti argite yoo ta'e yeroo darbe keessa chaalenjii wayii ka'ee ture. Shimee Bishooftuu beektadha yaada. Shimee Bishooftuu event and promotionidha. Inni chaalenjii kaasee haga deemuu qabu deemee namni gurguddaan illee dhage. Wanni sun haga ammaa deebiillee argannee waan bareedarra jira jedhama. Deebiin garuu hin deebine. Achirratti daadhiin goota ta'uu seenaa hojjechuu Bishooftuu san keessatti maal akka hojjete hunda beeka. Namni seenaa beeku nama beeka. Garuu chaalenjuma ta'uu isaa sunuyyuu na ajaa'ibe. Sigalee namni kun goota uummata kanaaf wareegame bulchiisni magaalaa Bishooftuu illee ta'e akkuma godinaatti illee ta'e siidaa tokkichi sun dhaabamuu dadhabeeti chaalenjii ta'e walumaa gala hubatti ilaalte yoo ta'e kadhaa dabarku. Waan ofiin beekanii hojjetan tokko hojjetamuuf dhaabamuufi qabu tokko maaloo dhaabaa fi jennee nuu kadhachaa jirra. Kana maal akka yaadan isaantu beekaa. Angaroo akka taajabbiitti chaalenjii ta'uusaa sunuyyuu na ajaa'ibe. Ofiin beekamee oduu dhaabbamee magaalaa haaromte karaa haaraa beekanarra wanta santu seenaa dheedhee yaada. Namni seenaa gootaa hojjetee fi namni siidaa gootaa dhaabe gootuma. Shimee Bishooftuu irratti waan xiqqoo wayii haasofne gatee dhiiratu beekan jedhe. Namni jabinaa fi gootummaa daadhii beeku waan sana ejjennoodhaan osoo bulchiinsi magaalaa lafa kenne abbaan qabeenyaa tokkollee dhaabuu danda'a hin beekamu. Sana hunda keenyatu arguu hawaa maal akka jedhan immoo isaanuma bira jira. Isin jechuu barbaadan garuu an akka ilmaatti uummanni Oromootis hundi keenya wanni beekamu qabu akka dhaamsatti hundi keenya siidaan sun dhaabbatee ijaan arguu hawwina. Karaan sun maqaa isaatiin moggafamee ijaan arguu hawwina. Hundi keenya kun Oromoo guutuudha jechuudha. Sanarratti immoo waan kana godhanii isaanis sabboonummaa san nutti agarsiisan. Kanaaf warrumti onnoo keessa jiru kuni isaan deebisuu qabu isaanuma. Anis amma sanarratti hawwiin koo fi kaayyoon koo maal akka ta'e beektaa? Siidaan sun dhaabamee ijaan arguu waan an hawwuuf chaalenjuma sanitti makamee kara fe'innis asiinis achiinis haa ta'u siidumti isaa sun haa dhaabbatudha. Wanni sun jechuudha kan itti ammas kana waanuma xiqqoo isaa jennee bira dabarre hin ga'a. Maal jechuun barbaade fakkeenyaaf nama magaalaa Bishooftuu san keessa jiraadha.
Garuu hooggantoota maa warra achi keessaa sun wal beekumsa wal beekna nama tokko tokkoon akka inni itti jiruu fi akkamitti akka hin jiru godhan tokko hin beeku. Kana yoo siin jedhu akka dhaamsatti wanni nan isaanii dhaamu an daa'ima waan ta'eef akka fedhe abdii hojjedhee boru jijjiiramuu waan hin qabuuf siiduma abbaa kiyyaa sana dhaabatoo ekeraa abbaa kiyyaa sana boqochiisaa hin jedhan akka dhaamsatti kanumaa bira darbe nagaa maaliif hin beeku dha yaada waan ta'eef. Walumaa gala garuu gara dhumaa jira. Wanti dubbachuu qaba jettu wanni hin jenne wanni nan isin gaafan kan osoo hin jedhee kan jettu jira. Waan ani yaadee na gaafatte afin jiru tokkoffaa akkuma hojii isaa kan sadarkaa akkanaatti irra jira waan akkanaatti irra jira kan ammoo xumuruudhaaf uummanni kun na barbaachisa tumsi na barbaachisa waan kana gaafa isaan godhanii hojii kana uummatatti gadi baase nagaa. Namoota galateeffattu waan ergaan dabarfattus jiraata. Haga ammaatti nama namni waan kana irratti na jabeessu namni bakka hin jiraami namni waan gaarii bakka qaamanis gochaanis natti agarsiise yaadanis namni akka malee na wajjin chaalenjiin ani dabarsaa jiru kan dabarsaa jiru namoonni 3-4 tokko hin jirani akkuma dura si kaase nama kitaaba sana waliin kooperaatiivii isaa xumurree kaadhimamaa seeratti kabajamoo taasisaa Nuguseetiin darbee immoo barreessaa kitaaba Milluu Mul'ataa dargaggoo Darribii Biiftuu kitaaba 3 akkas nama qabudha. Warri kun lamaan maatiin keessaa beesan caala warri kun lamaanii akkasumatti saayikoo kiyya kana fuuluma kiyyarraa mallattoo kiyya arganii dubbisu beekta. Warra kana lamaan galateeffachuun barbaada. Warri maqaan kaasanillee hunda isaaniitu galatoomaa jedhan. Namoonni si gargaaruu barbaadan kallattii kamiin si argachuu danda'u? Kallattumaan si gargaaru karaa keenyatiin bilbilli keenya hin jira. Kallattumaan immoo karaan si namoonni hojii kana irratti na deeggaran tokkoffaan daa'ima miti nama waan hunda adda baasee beekudha. Karaa keetiin illee naqunnamuu danda'u. Feesbuukiin nan fayyadama, tiiktookiin nan fayyadama. Waan hunduma qoma kiyyaan jira. Imaana daadhii galaan jireetuma jira tiiktookiin illee, feesbuukiin illee. Karaa saniin illee naqunnamanii waan kana akkam fixaan baasu na gargaaruu danda'u. Ana deeggaruudhaaf qaamni sadaffaan hin barbaachisu. Walumaa galatti maaliifin nama waa beekee nama kophaa kiyyaan jiraadha amma kireeffadheen. Kophaa kiyyaan jiraadha garuu waan godhu waan hundaa karoora nan deema. Namoonni imaanaa deeggaruu barbaadan imaanaa osoo hin taane kan deeggartan abbaan aartiidhaaf jira jecha wareegame tokko isa lamaffaan immoo aartii mataa ishiiti namoonni deeggaran jechuudha. Ani akka yaadutti jechuudha. Kitaaba kana baasta jechuun uummataaf gadi baasta. Hojii isaa baasaa jirta taanaan aartii yookaan immoo weelluu abbaa keetiitiin baastu uummataaf gadi baasta. Deebitee ani si deeggare taanaan deebistee gara kiyyatti fiddaa mire hojiin akkasii. Kanaaf walaa deeggarruu walaa gargaarruu dhaamsa keenya kunis faatis jabaadhu akkuma jetti masiin hin masiinneen tokkodha dhugaadhaan masiinne bakka kaawwateera. Atis immoo adaraa abbaa keetii sana maquma keetirraa iyyuu kaatee jechuudha isa sana galmaan ga'uun sirraa jira kan jedhu anis siifis warri deeggaraniifis immoo akkasitti dhaamsuun barbaada jechuudha. Dhugaadha galatoomii. Dhumarratti daadhiin haadha isaa baay'ee jaalata. Hunda dursa haadha isaa baay'ee jaalata. Hojii ishiidhaaf illee hojjete qaba. Anillee ishii na guddisa waan ta'eef baay'een jaaladha. Uummata nu daawwatu kanaaf, uummata Oromoo kanaaf, uummata daadhii jaalatu kanaaf sirba sana naaf affeerta dhumarratti. Xiqqoo ishee irraa si jedha dhumarratti sirba sana naaf affeerta. Galanni kee hin dhumu harmeetoo heebban dacha'ee na duraan Galanni kee hin dhumu harmeetoo heebban dacha'ee na duraan dulloomi maaloo nama sii ta'ee kanaan duraas
kanaan duras baay'umaa karmeetuun wajjin cinqamte dugda cabsannaa ilmoodha yoomna ergatte rakkoof gaddaan dhibbadhu sarmeedha kan narraa qolu haadha ofii malee tilaayyuu eenyumtuun tolu. Harmeentii jallee hin jirti. Xiqqoo dhukkubsatti. Dhukkuba sammuu kanaan dhukkubsatti. Yeroo manni wareegamu san dhukkubsatte. Har'allee waggaa 7ffaa keessa jirtam. Jechuun akka duraarraa xiqqoo fooyyeen hin jira. Nama waa akka fedhee jiraatu miti. Maatuma ishee bira jirti. Ishiinillee hin jirti. Deebisee harmumti isaallee dhukkubsatti. Inni yoo osoo yaalchisu wareegame yoo xiqqaate waggaa 15 akkas dhukkubsatti beekta. Harmumti daadhii asii qaree laphee kana gubbaa dhukkubsatti. Yoo xiqqaate waggaa 15 akkas hin ta'a. Waggaa 15 aga har'aatti jechuudha. Nyaata yeroo nyaattu gaddeebisaa bishaan gaddeebisaa nyaatti. Haga kana hunda. Baadiyyaa jiru qabuma irra jiru namni quba qabullee hin jiru. Ishiinillee yoo rabbi na gargaare akkan isaan lamaanuu fayyifadhu abdiin qaba. Rabbillee na gargaara. Rabbis gargaara. Maaliif kana kaasnee jechuun wanta baay'eedha gala osoo hin kaasiin darbuuf deemna kan argite. Ati ba'aa baay'ee baatteetta. Tokko maqaa abbaa keetii baattee deemta. Inni guddaan isaa jechuudha. Lamaffaan namoonni si duuba jiran dhukkubsattoota fayyaan qaban. Argite kana soonnee namoonni kana hunda dhagahaa namni waliin deeggarree akka namaatti akka saba tokkootti dirqama qaba jechuudha. Akka wanti inni dhukkubsattu obboleewwan 11 qabatte. Obboleewwan 11 kun nama haati adda mana 2 qaba. Kan isa waliin dhalatan nama 4 isa wajjin namni 2 wareegame nama 3 jira. Sadan afan suni nama ishii gargaaru miti. Haga tokko anumatu waanuma namni maquma abbaa kiyyaatti na gargaaru kanarraan ishiif jiraachaa jira. Waan argadheerraa ammoo waan humna kiyya wannan godhuufii malu amma humna tiyyaa gochaafiin ture gochaafiin jirallee anaan ala nama abdattullee nama gargaarullee hin qabdu. Ani soo rabbi na gargaare waan inni ishii yaadee wareegame san itti agarsiisa. Isaanis umurii isaanii rabbi dheeressu atis jiraadhu atis imaanaa abbaa keetii san qabattee adaraa abbaa keetii san qabattee atis jiraadhu atis jabaachuudha inni guddaani. Dhaan duratti itti isaan afaa gatuudha. Komentii garaagaraa komentii addaa sana si kennu irraaffachuudha. Yeroo baay'ee komentii namni naa kennu waan wajjin deemu sanan fudhadhee itti fayyadama waan sana anna fayyadu keessaan fudhadhee fayyadama kan nan fayyadne yeroo darba. Guddaa galatoomi baay'ee. Jechuun akkani qaama si argee miti qaama innaas ilaalan daa'ima fakkaata. Garuu hojiiwwan ati keessa dabartee jechoonni ati dubbattu jecha bilchaataadha. Kanaaf galatoomi wanta baay'eedhaan sirraa eeguun akka nama dhuunfaa tokkottis warri nu daawwatus akka sedheen yaada. Maaliif bakka bu'aa dhagaati. Kana hojjechuudhaaf immoo akkuma duratti jette hamilee barbaada. Maallaqa barbaada. Maallaqa guddaa wanta salphaallee miti. Wanta baay'ee barbaada waan ta'eef namoonni si deeggaru jedheetan abdii godhadhaa. Anis karaa akka dhuunfaatti karaa wanta si gargaaruu qabnuun si gargaaruudhaaf anis si cinaan jira siin jechuun barbaada. Hayyee daawwattoota keenya turtiin imaanaa daadhii wajjin goone kana fakkaata. Yeroo biraa immoo keessummaa biraa waliin hanga walitti deebinutti isinis sagantaan kun yoo isinitti tole laayikii fi sheerii akkasumas immoo sabskraayibii nu deeggaraa jenna. Yeroo biraa akkuma jennee keessummaa biraa waliin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura.